الله استاركي إمامو على اللي شند سو نفسيات الجنكي إمامو شفع عمي هون شند اللم كنبي ليلا إمامو شلمو يعني جنك سأتك الله استاركي إمامو على اللي شند سو نفسيات الجنكي فكرت أديني جاسو قدام كمنا ayyo lugasi ngal akka akka malkiti yo asde bis kristano njal jinicha so giddan qamne na fakkata ya wa mujabina isa batam tankara wond no amma kristano jala wonna to bareda kana na hemi ka brazil sane neymar na neymar imo su malka malka neymar ya allah is very handsome tab tab yaran oh na baba neymar te yaran hello sahlan hamza ya neymar ana afyechu ana akilal chekiyatit neymar baka hakakata isa goli to koy tagalchu yemadennesu harakan isa you know dasdas allo neymar ahmed chulu le ahlo sahlan kristano jalo akwonati us davis nechu barbadeti choello so denko amo ya jollelen wallahi garu jechu namaf jele ma an cristiano ronaldo da gaf cristiano ronaldo ti mitiga gaf lionel messi ti sigale taul le jabinni cristiano ronaldo namajabada ni rajabada i know jabada gin da gara da gafi nan messi da gaf sigale dun jaradani americane na shi gora ronaldo jinan hai tan आलेगा गाजत अन्य आ जाए बस को नंबर आइए ताविंगो थारी से अहमद मे डब्ल्यू है माय ओए तक का विचार अबर कान सी मो एक उमान हमजा में प्लीज रिबशना केने ओ जरा जरा या अल्लाह सो ने रोकन अहमद चुन ले ओ माय गॉड हर अबर न कसारते लाइफ गोली किया सी मगूते ada itu tetap sih korara en Ahmad jurul Ahmad bar Ahmad serba wahi bahasa serba kiasan irati bat klipi kiasa galu barbade karena ganda lu ya teh jadi tetap tetap kora berapa hari My name is Tedrich. Yatin tiyalle zirana ngir niti yo. Injir to gaguno. Yatin ta fella chetnaat. Yer ko danam ni jardi tiya tau betan tap tap ko da. Share itna ko da kar di tiya. Chaga sinji madam te. Ya sab jardi na tiyarar. Why name si shab gadir yaar sab kal sayanar why ne okay okay bye bye see you kuno abba manan rade mera gala tomi de mani yeah armachi kuno mizanawi oromo qofan katamna nafsi armachi ana fi si oromo qofan lallamna yechu namni kiyam maske sanjuru gandumani jasumani njiru chaga siam gafi jalkaba sisha iyo gafat amallike badam badam badan oso narra have jetti ya dumali inka banamni ammo inka bunjedin ufakke sura fechu media gubat yechu amala kasi sankabo namni ke nabita inka bani wata kabadan kabu no injerin anu ani ammo wan fraji jiru bae kam jedi indui dinar sita la bo sanirra alhamdulillah ana gazin goru jet amali ke badam mai hindem ta esa de mila mila dem sa gudista yani oso dise amali tiya tu mai wallahi sira pise gajet garala fuma
ريس كان واكل عندي انا جواب تا يعني تبع جول ريس ميديا ميديا سيف شو يرنجر ورم انا نفسي دوغازي انجر غلا لابو ما دون ميت سي غلا يروباي واي اشتي يا سي نينجر نيفر واي كي اف سي شو واي كي غلا لابو سينجر نو اي وان سي فكات وي جي عملك موش مستوي كانوا ارجينو سينجر ككيسه كيتي وداي كيتي غلا لافتريس نسو غرا لافته دوبرتين غا فسيف بوتو سانتا كافوته تورته نم نغا كي غرا جابات منجو انا بف يو ام فور اي سي دا في سين نجارت تي في ام فور اي سي تروروفا لا او سو غرا لافته غا ف دوبرتين كسي غباسه دي غوتو كلوريسي دو غيتو سان دو غماتي تكا دمنا تكامتي افورا دمنا غدت تي تورته غرواتي غرا لافتو ديس اه الا واهي تو ولا تي غا ف دانيو نماتو اتين جي in video ngaba nesi inni qofti si jaalate ya dubartin takka dugama isti shaata maduga hindu ayo kan na jaaladdu yo shin sinjet ani gama ki yaram fakkiya hindu a nami sundu rama labbu anumri ki yagutu yo kenne jaalali sun ta dufa wallahi na no gara la huma na chirayal ka kuni ka zimjette ati no no ah ah Bombolino. Oh, J-Lab. Thank you. Doctor. Ah, hello. Ah, bo, kena doktori toko demu toko turufa agam jadi. Agar reba lah, jadi nami cun. Alia. Bombolino jatuh sin. Apa banti, wali rancit tu. Rabbi tu darajatan anakinne. Wallahi, J-Lab. Namni jadam kongkono akka awwe. Takkan ababa takkati wali rancit. Very sodda. ميسن فلاوري تاكاكينا نمني برا ها ونا نغوتو دبلي ناغوتو توفسيشا نعم نينجرتو ميسا مكا يسيني سينجا غوغل نو چنقامي تانو توجيرات يسيتي ما ارمو مي اينو جوار انجرتو جرو بار انجرتو غدي قاقباني انجرو جتا نو ايما جرتي اكاس نمني نكتي هاو انجرو اني وانتي قطي ناووكا aye urguddo male oh injira psisha injira I'm sorry arger kotas devi sittima oromo ke sana maniftau wey oromo mitin talon dabu biju ada mali dabu kot dabu mitin talon oromo mali koi wal samar ibraga itau ne chunju jiruuni si suno sootiyya taate jedhe oso namni ani yaadu intalo takka jira jedhi dabuubi taate amara taate hin beekwani abbo qaama mootummaa kana keessa illeein jirti eennu gabaree waan hin jette tiktookii kana irratti wanni isiin hojjettu makiinaa qonnaa kana fa'a fiddee lafa qotti maali gabaree yaa intalo san baqa osoo jiruun sun tiyya taate jedhe ittaawa yeroo hedduu viidiyoo isi jala seene wo marana jiru anjuru sininjen ne qaba ke dirra wa shamar bra ga bulati tawitu shamar ra targit allahumma salli ala muhammadin ma labda wallahi wa takana ranan bi fanni akka qamati yo de bine mani addunyatti wonan ha wunjuru yehong mal ran di fat astaghfirullah ya kujne ko te ya geno adel gafi da no mani tiawu koi me akam ki ya ramal to so injuru Davis injuru ko isi rabbi ara isi ama ki rabbo isi ni fama ani namo dabba yettani namna sala barisa annama dabba gudda anjala du si fatranyi rasu malanno wallahi injala ayo kamisi kana humda rabilisa taanetini jiru ke na odonun jilbi fachif no donama sin jilbi fadda jilbi fachisa jenne hiyanne bilisum manjirachuf sammu ke na bilisum sine jirachuf sigale dibanto kodonu ratingene dibanga makamatin gama mallakatin gama malitin yodo akdi banu rangene jirachu barbada biyanamati yani sigale ga biyanamai ya dewan biyeketi dabdesan biyanamat targette jirachu biye demokrati kabdu kenya ama biyota europa ogina america canada australia kesetti namni tibakate hamma tok respect gurani fi akasi jirata
qarqaaranii maal godhanii fi jireenya akkanaa barbaada namni keenya. Isa kana immoo biyya keenya keessa dhiisi biyya Arabaa keessatti illee hin tamanyaamu hin jiru. Itti wal mormaa jirru anummaa nama biyya Arabaa keessa jiraadhu illee hawwiin kiyya guddaan osoo biyya Awurooppaa yookaan Ameerikaa bahee carraa barnoota argadhee yaani paaspoortii kana kan Itoophiyaa kan ofirraa jijjiire hawwii kiyya guddaadha. Haga saniin jirretti ammoo jiruurra jiran hin tuffatan. Biyya sanirraa ammoo tanuma naa wayya jedhee keessa jiraataa jira. Biyya sanirraa ibsishaa dhufte moon dhufte. Dhufte moon dhufne am. Bas kalaas kanuma siin jenne nulle. Sanirra kana naa wayya san tanuma naa wayya san ammoo gadee. Nuta Itoophiyaas nu kanuma siin jenne malee bar. Itoophiyaa caalan jenne nu. Itoophiyaa yoomillee. Itoophiyaa biyya Arabaa caalti hin jenne biyya Arabaa Itoophiyaa caalti hin jenne garuu Arabaarra biyyuma faranjii taphattuu jira. Gaafa ammoo Awurooppaa gahee yookaan Ameerikaa gahee paaspoortii beekumsaan minaaminaan gadi dhufe ammoo biyya tam jiraachuu hawwita nama naan jedhu Dubaayiin jiraachuu hawwa. An dubartiidha dogongoruun mala takka abaayaa baafachuun mala atliist uummata musliima uummata amantii kiyyaan bulu naannoo kiyyatti waan arguuf waan azaanni rabbii ol bahee sagaleedhaan shan jedhamuuf jiruu kiyyaaf gaafa rabbi naa dabarsee paaspoortii Itoophiyaa kan ofirraa jijjiira. Even biyya Arabaa gaafata Awurooppaa dhuftuuf gaafati Itoophiyaa dhuftu kabajaan ati qabdu wal adda. Gaaf paaspoortii Awurooppaa qabattee gadi dhuftu si kabajji. Teessoo natirra teettu garagara waayisooyi. So achi ol deemee itti gaddeebi'ee biyya Arabaa keessa jiraadha. Hawwii kiyya kun. Biyya akka addunyaati an filadhu forever keessa jiraachuuf ijoollee kiyya keessa guddisuuf dawlaa biyya Arabaati. Amantii kiyya faana akka guddattu barbaada jedhee maal balleessa. Fakkeenya amma fakkeenya ammoo fudhanne ijoollee biyyoota Ameerikaa keessaa haafisa ta'anii shari'aa isaanii shari'atanii Ingiliis, Faransaay, Jarman. Waan dhiisi tasa akka malee balala. Dhageeffadhu ijoollee ofii yoo abba barsiisa. Guddisni waan akkana faamilii irraa dhufa malee yoo ati karaa bareedaa ijoolleen ante qabattu ta'e. Amma Itoophiyaa keessatti fakkeenya si'a gaafadhu Itoophiyaa keessatti ijoolleen akka abbaan itti guddifate moo akka ifiin ijoolleen itti guddatte fakkeenya odoo abbaan sheekaa ka gabbayee sigaara aarsu ka jimaa ka moo ka dhugaa bulu. Ijoolleen abbaan sheekaa hin jirtu biyyuma azaan itti ba'u sanitti. Tokkoffaa akka haaraaf abbaan bultis hin mormu, lammaffaa akka bana barnootaan bulti, sadaffaa akka biyyaan bulti. Amma dhageeffadhu gaa biyya Arabaatittu meebi akkama biyya kanatti fakkeenya ilmoota yoo ati diina Islaamiin qabsiiftee barumsa idilee qabsiifattee karaa naamusaatti yoo ati guddifatte ijoolleen ta'e naamusuma. Yoo ani gizaasa biiraa waliin tumaa mucaan kiyyana argee ganamallee galgalallee anaa sigaara aarsu anaa biiraa waliin tumu anaa akka arge ta'u yoo arge karama an deemusa yoo an qara hin jedhiniin yoo ani baradhu hin jedhiniin waan inni barbaadu irratti yoo ani aktiivisan godhin meebi karama ani qabadhe qabata ilmi akka abbaan itti guddise siigalee. Kanaaf guddinni ilmoo maatiidha. Yoo ati haga feetee asii amantii irratti guddiste yoo gabbaheetiniin uummata waan hin tattaane dhiiraaf dhiiraa dhuba. Barbii faranjii amma muluma badaarratti astaafuun laabaazii waan achii nutti as dhufu. Kunis bar hin jedhama malee. Mirga jaraati maftuuna. In jedhama malee yaan haal yetagaandane nagaraa jala maashitti. Maashitti dhata mirga jiraa namni abbaa fedhii of saqqal hin gasaati. Natsaannati mibbaaloo nagara alla ashitti natsaannati firiidamii taate ati firiidamu sibbaalu koo. Kan beeytu nu amma bar waan guddanneef kana beene daa'imni gaafa guddattu waan san gaarii seeti waan ati ittiin turre deemaan hin baane ijoolleeti yaala akka waan gaarii rannaa guddattu barbaada na dhiisi astagfirullah. Wallaahi jabaleessa yookaan. Ashitti dhagay si'ii Ameerikaa, si'ii Awurooppaa, si'ii Awustiraaliyaa, si'ii Kanaadaa jiru indaalsa maash kanna jirraash. Asi bohaala. Yetin magaala. Lamaan maal hin dasi balawu jiru. Amma biyya dho. Beetiistuun na argita keessa. Ashitti. Ashitti. Erga sitti tolte jiraatu malee maal gochaa olii gaarii? Biyya sitti tolte jiraatu?
Bakara paspoorti annu narra jira paspoorti Itoophiyaa yoo qabadde bar hiriira dubatti dadeessa. Paspoorti jira deetraalle jenne erga jaalatti biyya san waa mara waliin jaalallu paspoorti biyya sanii jira. Bintiin hin jiru qaama birrii dhabe malee biyya yoom jibbe kanaan birr mani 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 kaash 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 mafiish. Aya ashitti ashitti seerka amtaatti amteerti walitti qabi asaba walitti raradha. Ijoolleen gurra nu duuchite. Ijoolleen gurra nu duuchite. Waayee biyya biyya keessa biyya alaa jiraachuu irratti haasaa ture fakkaata akkasii mata dureen akkasuma kamii. Faranjii irra wal lolaa jirra dhiifama. Waanuma nuun galchine haasofina namni akka nama biyya amma namni biyya ta'e nabaateetiin hin deemu waa'ee biyya faranjiitii fi biyya qabaasaa. Koo akkas hin godhine biyyoota faranjiitu caalamo ooroo faamilii ati biyya arabaatu caalaa jettame kabaja namaatiifis jireenyaafis. Alaal waa tokko jira beektaa namoonni amma gara Ameerikaa kana baba'an maaliif akka paaspoortii Ameerikaa barbaadan hin beekanii amma. Biyya arabaa keessatti dhufanii jechuudha. Biyya arabaa keessa birriin jira. Biyyoota addunyaa kanarraa biyya arabaarra jira birriin. Garuu akkaataan itti jiru kuni baqataan Itoophiyaa jaljireetummaa yookaan taarifa deemee yookaan immoo hojiidhaaf achi dhaqee isa hojjetu miti. Amma ati nam tokko amma fakka isaan jeneraal ka'ee Ameerikaa gadee paaspoortii Ameerikaa of hirkatti qabate jechuun biyya arabaa kamirra deemee waan barbaade gochuu danda'a. Akkamitti? Fakkeenyaaf si kenna bilaak maarkeetii doolaara jechuun ilaalchisaa bituu dandeessa. Ilaalchisaa banattee bituu dandeessa. Nama Ameerikaawiidha. Paaspoortii Ameerikaa Afrikaa qabdi. Biyyoota arabaa garaagaraa keessa kan biyyoota arabaa garaagaraa keessa kan guutee jiru yeroo ammaa kana namoota waan akkanaa hojjetanu. Garuu osoo biyya kana keessatti baqataa taatee immoo jiraattee yookaas sirkatti qabamee hidhaa waggaa meeqa akka ta'e hin beekne. Hidhaa waggaa meeqaatii wajjin mana hidhaa buusaa achi iyyuu hin baatu. Garuu waan paaspoortii Ameerikaa qofti sirka jiruuf jecha asirratti kaawwatanii dhagay asirratti kaa'atanii dabarfatu. Soodumni waan atiin nama taateef osoo hin taane paaspoortii Ameerikaa qabaatteef. Waraqaa kabajan malee sin kabajne jechuu gargaafas. Sin kabajne. Mootummaan isaan kabajee qeenus yaa kabajuu barbaadde. Ilala ooroo faamilii faashitti dhageeffadha. Nuti kan itti amannu biyya keessa jirrutti ati paaspoora Itoophiyaa laaftuu san Sumaalee laaftuu Itoophiyaa laaftuu Eertiraa laaftuun sadiinuma tana laaftuun biyyoota Afrikaa keessa gadaantuun jechuu biyyeetti sitti madagaye uummanni sadiin sun. Asitti paaspoora isaatiin yoo dhufe warra Ameerikaa dhufe inshaalla Awustiraaliyaa dhufe Awurooppaa keessaa dhufe qiixa. Yoo haloo ka Ameerikaa dhufe inbeestara fedhe haa ta'u haloo jedhanii yoo isatti harka hiixatan sillee haloo akkuma isa kolfan sittillee kolfanii harka si qabatan malee taa'i yoo siin jedhan isaanillee taa'i jedha yoo siin taa'i hin jenne isaanillee taa'i hin jedha walqixa dhaabbatan. Hiriira keessa yoo ati dura jiraatte inni yookaan dhufee si durse duuba deebi isa si dura jira jedhanii asitti. Eegale? Amma biyyi arabaa wanni biyya arabaa. Jeneraaliin kan gaafatan biyyoota Awurooppaatiifi biyyoota Awustiraaliyaa Ameerikaa biyyoota akkasii keessatti malee biyya Arabaatii miti natti biraatti kun miti. Kana jennuunillee bara kabajni biyya ilaala akka namummaa keetiitti biyya Arabaa keessatti kabajan qabdu. Biyya Arabaa keessa kabajni wanti jedhamu hin jiru namummaadhaaf. Hin jiru kun dhugaadha. Kalaas nullee kanuma jennee bara kana takiraa akka irraa hin jiraa jettisiin. Takka maal waan ta'eef jettee hin gaafattu abbaa biyyaa waan ta'eef siin jedha. Zaati zoon zem jette gadi dhuyidee hiyyummaa ta'eetiif jechuu waan ati gootu hin qabdu.
gaba biyi ta sin ka bai ni kana da ashi dono ashi ti ka bai ni kana da ba da arbun kete ni kate mata mata ila da gefa ashi ti akan nama to koti iya da make sadi ka bajan te jiraachu ka da kamiti walke tumma dan nama wanta te mirgike ga misir nan jechura ar si ka bajan me jiraachu ka nama wanta te mo mo go ajuru be karamni yo sin tai yo seri konsin ila oro family.